Kadiir Martuudhaa kun waan hin jiru takka hin qabu. Waan hambise takka illee hin qabu. Jara keenya assalaamu alaikum akkam jirtan nagaa fayyaadhaa bakka jirtan hundatti bakka jiraatanis hin jaa. Barbaachisummaan guyyarraa haasa'uudhaan jirtu yeroo barbaachisu dubbannaa. Yaada tokkoon isin bira kaa'uudhaa deema. Yaada kana ol qabaatii qaqqabaa of keessatti yaadaadha. Waliifillee sheer godhaadhaa warri dhageessan caffeen akkana je'ee jaatii walitti hima walii haasawa. Gaaf tokko Dooktar Abiyyi waa jee paarlaamaa gubbattiin si'aa hogguu haasa'u rakkinni biyya teenyaa kadhaadha. Namni dalagaa dhiiseetti kadhatti bobbahee jira. Kadhaan nama cabsiti, kadhaan gannama gooti. Karaan itti kadhaa jalaa baanu magaalaaleen Oromiyaadhaa hundinuu akkasuma Itoophiyaan magaalaa teenya keessatti kadhachuun dhoowwaadha jedhanii namni akka deemee carraaqqatu akka dalagatu dhiibbaa walirratti godhuudha qabanii yaada jiru dhiyeesse. Yaaseen ol qabee gaqqabee ilaalee biyyaas ni deddeebi'aa biyya guun ilaalee namni keenya kadhaa irra hedduun dalagaadhaaf qabate. Rakkatee osoo hin ta'in dalagaadhaaf hojiidhaaf kadhaa qaba. Maaliif? Kadhaadhaani mindaa dooktaraa caalaa karaa gubbaa dhaabbatee kadhatu haa xiqqaatu malee maallaqa wayyaa irra harkata. Akkuma nagaadeedhaati kadhaan Itoophiyaatti hin maantana. Namni hedduun dalagaatii jeeti maatii fuudhee nama kadhatu arge. Namoota hedduudhaan dhaqee hojii haasawee intarviiyuu godhee Maaliif kadhattaa dargaggeessa humna qabu, nama jabaa ka fayyaa qabu ka dhaabbatee kadhatu kun arge. Maaliif kadhattaa, rakkoon tee maali jee gaafan gaafadhu. Maayiroo ni irra ga'u kadhaadhaatu maallaqa laafaa fidaa, gaddeemee dachii qotee, dachii akaafee yookaanis maarree hojii dalagee akkasirra kanaatu irra naa wayyaadha warra juun keessatti arge irra hedduu. Duuba dubbiin sun naaf taate, dubbiin Dooktar Abiy sun hedduu naa taate. Maaliif arra dhugaa dubbachuudhaaf biyya keenya keessa guulaalte walakkaadhaa ol kadhataa, walakkaadhaa ol. The working class is that less than 10%. Namni waa dalagu, namni waa hojjetu 10% hin ga'u. Nama waa kadhatu dhuguu maddii qabde. Maybe walakkaan uummata keenyaa kadhachaa jira. Direct or indirect. Ka karaa gubbaa dhaabbatee harka dura qabuu fi ka duubaan harka dura qabu hedduu walakkaadhaa ol namni keenya kadhachaadhaa jira. Kun xiqqoo zigaaleetti suwatti duubaan harka siila qaba. Kun ammoo qaanii firraachi kaayeeti karaa gubbaa dhaabbatee harka dura qabata. Rakkinni guddaan keessattuu an Itoophiyaan beeku, Oromiyaa keessatti wanni hin arke, rakkinni guddaan namni keenya dalagaa jibbeeti, dalagaa itti ulfaattee, dalagaa hifatee, waan hin kadhee harka dhumaan irraa dalagaa waan see deemana fakkaatti. Mee dubbii tana walii dhaama, wal biraan gaha. Yaanni Dooktar Abiy gadiin dhufe suni achuma dhaabbatee jira oolle. I think baroota hanga tokko dura jeensi haa namuu magaalaa ifii keessaa bobbahee kadhataa dhaabu, keessattuu dargaggeessa humna qabu ka dhaabbatee waa kadhatu. Intala dubartiidhaa ta humna qabdu, ta fayyaa qabdu, ta dhaabbattee waa kadhattu. Nama jiraa rabbiin qaama kana guutee uumee sammuu kenneef ka fayyaa qabu ka dhaabbatee waa kadhatu. Namoota akkanaa kana duullitti banamee maaliif kadhatta? Ka danda'u hojii baasaadhaaf. Warreen humna qabdan ka hojii baasuu dandeessan hojii baasaaf, hojii hin barbaadan. Namoota hedduudhaan dalagaadhaan si baasaa, hojiin si baasa jedhan siira sidiitti dhaadhee itti haasawee boodara sabooti maraataadhaan aan jedhan. Fayyaan qabdu an bar guyyatti meeqaan dalagaa? Quubii guyyarraa hanganaan deemaa, fayyaan qabdu, dalagaa dalagee hin dandaa'i. Yookaan baadiyyaadhaa hin dhufee ganaa ooyiruu akaafee amatarraa oomisha eeggadhee maal jedhee hin danda'u. Yoomma ilmaanii fi warraas fudhadhee kadha bobba'e maallaqaan silaa dachii qotee amatarraa argadhu san laafatti argadhaa ooluu jira. So waan kana magaalaaleen Oromiyaadhaa hundi silaa dhaamsa kana mootummaan haaratti irra deebitee milishaan bobba'ee warra karaa gubbaadhaa waa kadhatu yoo laalama. Ameerikatti warra kadhatuudhaaf hayyamuufi jira, warra licensed, warra kadhaadhaan, warra mootummaan licensii baaftee fi warra dalagachuu hin dandeenye, mentally ill, physically disabled, warra qaamaa irruu, warra sammuun irruudhaa, warra humaa godhuu hin dandeenye, warra kadhatuu jira. Sun licensii qaban. Biyya keenya keessa silaa akkas tahee dur gaafaan hin beeku. Osoo biyyaan behin namni kadhatu biyya keenya keessa warra qaamaa irruudhaa, qomaaxaa, waraana miilli irraa muramee yookaan qaamaa irratee bakka ol seenuu hin qabne malee kadhachuun qaani. Gabbanii kadhachuun qaanii qaanii hamtuudha. Namni qaanfata. Beelaan doo malee dur Oromoon akka aadaatti hin kadhattu. Beeloytee mana duuti malee gabbaatee kadhachuun qaani, safuudha. Arra garuu dubaraatu gabbee kadhata, dargaggeessaa gabbee kadhata, kadhaan inumaa akka faashinaatti taa'aa dhufte. Waan kana immediately mootummaan tarkaan fudhatee magaalaalee hunda keessa hanga danda'u gargaaree magaalaa keessaa baasee abbootii qabeenyaa kan dandeessan gargaartanii kadhaa tana yoon dhaabne biitti teenya karaa hamaadha deemaadhaa jirti. Biitti dargaggeessi fayyaa qabu keessa waa kadhatu. Biitti dargaggeessi fayyaa qabu keessa waa kadhatu. Ee, dur qumaaxaa kadhate, dur qumaaxaa kadhate, dur gaafa dur magaalaalee hunda ganda qumaaxaadhaa jira, maddii magaalaa hunda maddii ganda qumaaxaadhaa jira. Ganda qumaaxaadhaa magaalaa hunda maddii. Qumaaxaatu as baateeti waa kadhatan. Maaliif? Qaama irruudhaa, qubni irraa iccitee jira, dalagachuu hin danda'an, miilli gubbaan jiru kadhachuu hin danda'an. So filmaata biraan qaba kadhachuu malee. Nama fayyaa qabu ana son biyyaan bin nama fayyaa qabu dargaggeessa shamarra dhaabbattee waa kadhattu dur qaanii qaani. Biyya hundatti illee qaanii. Arra Itoophiyaa qofa keessa biitti dargaggeessi osoo fayyaa qabu dhaabbatee harka nama dura qabatu Itoophiyaa qofa bakki itti arga. Biyya biraa hedduudhaan deema. Nama qaamaa yeroo waa kadhatu. Yookaan nama laayisii qabu. Mootummaan waan kana dhiibbaa godhee biyya biitti maqaan badaadhaa jira. Biitti uummanni walakkaan sii kadhataadhaa biyya maqaan sii gabbaadhaa jira. Maqaan sii badaadhaa jira. Laziness laafinni masluufummaan guddachaadhaa jirti. Biyya keenya keessa namni masluufni dhaabbatee kadhatee waa argatu akkamitti deemee dalaga? Akkamitti deemee dalaga? Akkamitti of jijjiiruudhaaf yaala? Si galee? Waan san mootummaan irra deebitee gaqqabdee irratti hojjechuu qabdii yaaduyyuun qabaa. Ilmaan Oromolleen magaalaalee teessan akkuma Abiyyi san magaalaalee jirtan hunda keessatti kadhataa you have to question them. Gaafii dhiyeessaadhaaf maa kadhattaa? Maaliif gosti kadhattuuf? Ati fayya qabda dargaggeessa maa kadhatta? Ati shamarrani fayya qabda maaliif kadhattaa? Maaliif sii kennu? Sababni sii kennuuf maali? Hayi. Sababni sii kennuuf maali? Naa dhiyeessi. Akka keetti fayyaa qabu. Gajji'ee yoo lafaa xaa'ee dalagatti. Dalagaan ni jirti. Ilmi keenya dalagatu uffata malee. Yoo dalagatte maal sirraa hanqata? Waa itti kennuu dhaabuudhaatu alaa jecha ta duraati. Waa kennuu fi dhaabuu, ramata godhuu fi dhabuu. Itti aanee dhiibbaa mootummaan gootutu namoota kana alaa galcha. Namni keenya buqqa'eeti baadiyyaadhaa ka'ee magaalatti galee kadhaadhaa jecha. Kadhaaf jecha. Walii dhaamee walitti dawwalee walitti himee hunoo maallaqa wayyaan dalagu jira. Waa takka illee namni keenya gara laafaa guyyatti hanganaa harkadhaa quubii hanganaan deemaa koottu jeeti warra kaan baadiyyaarraa kaasa. Namni qonna dhiiseeti qeerraa buqqa'ee kara magaalaa deemee kadhachaadhaa jira. Sigalee aadaa akkanaa kana if keessatti hawaasa fi keessatti uummata fi keessatti waan kana aadaa godhaadhaa deemuun biyya kuffisaadhaa deema uummata kanallee kuffisaadhaa deema. Sigalee biyya belleessaadhaa deema. Warra kana promoo godhuu jira gartee warra kana promoo godhu. Kadhachuun qaani, kadhachuun nama cabsa, kadhachuun nama salphisa. Harka nama dura qabachuun dargaggeessi namni fayyaa qabu salphina qaani. Waan kana mootummaa yoo irraanfatee kana dhaabdan yaadadhaa. Biitti kan badaadhaa jirtu kadhataadhaan. Biitti keenya kara kufaatiidhaan deemaa jirti. Maaliif? Namni dalagaa dhiiseeti kara kadhaadhaa seena. Kara kadhaadhaa. Nama fayyaa qabutti waa hin kenninaa. Nama fayyaa qabu nama godhiniif. Yoo karaa hojiidhaaf agarsiifte, yoo hojii baafteef dandeessee kanaa ala nama fayyaa qabu waatti kennitee akka daranuu laaffatu godhuun nama san balleessuudha malee nama san guddisuudhaa miti. Yaa walii galle. Kun mootummaan dubbii dhagee jira jechuudha nuun jechuudhaaf. Mootummaan ammas dubbii nama dhagoo biyya kan jijjiiramtu yoo akkas godhe qofaa kara biraatiin rabbiin balaa guddoo nurraa hambisee alhamdulillahi rabbil aalamiin biitti addunyaan kara nagaa deemaadhaa jirti duraan ofitti waswaasu jirra keessattuu uummata keenya biyya arabaa jiraatuuf alhamdulillah dubbiin tun qabbanaa'u jirti rabbi nurraa haa qabbaneessu nagaa gaariidhaa lolli gaariidhaa miti akkuma biyya keenyaaf lolan fedhetti addunyaadhaafis lolan barbaanna. Kanaan moo'ee sadiin moo'een jennu lolli walumaa galatti addunyaaf gaariidhaa miti biyya keenyaaf illee gaarii miti akkuma biyya keenyaaf lolli gaarii miti jennee falminutti addunyaadhaafis nagaa gaariidhaa lolli gaariidhaa miti jennee falminaa jechuudha. Akkasii fayyaadaa hagaas bira kaa'uudhaa deema warri dhageessan walitti himaa walii odeessaa labsiin tanaa dhufee akkamitti kadhataa biyya keenya keessaa billeessinaa magaalaa namaan billeessinaa dhugumaan ta'oo tan baat ta addunyaa baanta mooteenya waanta ta Oromiyaadhaa. Lakki namni fayyaa qabu laal Qaasim Abdallah namni osoo qabuu fuula namaa dhaabachuu barbaadu hin jiru dhugaa dheetti. Namni fayyaa qabu waa hunda qaba. Si gala amma namni fayyaa qabu waa hunda qaba waan dhabin qabu. Namni sammuu rabbi kenneefi harka lama kenneefi miila lama kenneefi ka'ee deemee waa hunda qaba. Waa hunda caalaa fayyaa caala. Lakki fayya qabdaa humaan qabdu gabbaatee kadhatta. Maaliif dalagaa kadhan? Yaa hojii naa kennaa. Yeroo maaliif carraaqqadhaa? Maaliif hin jenne? Si galee namni fedhee fuula namaan dhaabbatu Itoophiyaa keessatti adda namni fedhee fuula namaa dhaabbata. Bar kadhaan gosa hedduu jira. Kadhaan bar gosa hedduu jira. Si galee daabboo gizaalleen daabboo naa bitee. At the end of the day waan ati hojii hojjetu hojjenne harkate jechuudha. Maaliif namni Itoophiyaadhaa uumaadhaan uummata gaarii uummata waliin naasuu qabu sana ragaadhaan ba'a. Uummata wal biratti hin nyaanne. Uummata jimaa tokko fi beetee jimaa tokko namaa bitu. Uummata gaggaarii. Garuu akkas godhuun keessun nama san balleessu jira malee nama san jijjiiraadhaa hin jiru. Dubbisi galtee waan kana duula waliin itti haa goonu. Namni ka ooyiruu irraa buqqee kadhachaadhaa jirus ooyiruu isatti haa galchinu. Yoo mootummaa tiraanspoortiidhaan gargaare hedduu gaarii. Seelee karaa dheeraa deemanii warra Finfinnee dhufee jira. Miciyyoo amata 14 ta'e ilmoo koo haattee Finfinnee keessaa kadhattu arge. Miciyyoo hoggaa 14 15 yoo taate miciyyoon sun. Ilmoo ayyoom dhaltee hin jenne akkamitti dhaluu dandeessi yoom dhalte. Maatii guutuun buqqanii eessaa dhufan? Gaara mul'ataa dahaa dhufan. Namni ilmoo haatee deemtu hogguu arge ni rifataaf ni gargaara. Chigalee isin kabiraa yaamtu noo akka milkaa'ee guyyaatti ganaan dalagaa koottaa ta'eeti kadhatti akkami namni kadhatti wal yaama. Namni dalagachuu wal yaama. Namni jajjabina wal yaama. Namni waan gaarii wal yaama. Namni keenya kadha wal yaamaadhaa jira. Koottaa kadhadhaa maallaqa quufnee jirraa jee. Finfinnee keessa wanni guute kana. Adaama keessa gabbaa ilaala. Dirree Dhawaa keessa ilaala. Sigalee akkam namni kadhatti ol feera. Namni kada guddinaa deemu hojiitti ol feera. Aboo hojii kanaatu banaan jira koottaa. Karaa maallaqa harkatanii jira akkanaati koottaa dalagadhaa jeetti namni karaa hojiidhaa wal yaama malee namni kamitti kadha wal yaama. Koottaa kadhadhaadhaa. Maallaqa kadhee hanganaa rakkadhaa. Lakkoofsi maaliif si ergaa? Lakki uummata keenyaatu innummaa wal laaffisaadhaa jira. Karaa dalagaa wal kaa'urra wal gargaareeti akka kadhaa keessa turre wal goona. Si galtee? Rakkoon bakka san jirti. Fayyadaadha. Yeroo gaarii qabaadhaa walii dhaabaadha. Uummata keenya karaa keessaa baasuudha qabna. Uummata keenya karaa ittiin hojjeturra kaa'uudha qabna. Kaan immoo masluufa baadiyyaadhaa deemee ooyiruu dhiisee deemee magaalaatti jaartii fi ilmaan gortee galee waa kadhatu kana tiraanspoortiitti goonee kara qe'ee deebisuudha qabna. Asirratti mootummaan nu gargaaruudha qabdi. Leezummaadha wal barsiisuu jira malee leeziidhaa miti. Oromoon silaa uumaadhaan leeziidhaa miti. Garuu dhaloonni maan tanaa kun I don't know. I don't know. Dhaloonni maan tanaa kun dhaloota lallaafaadha. Dhaloota lallaafaa hin onnanne. Akkamitti intalti dubaraa takka karaa gubbaa dhaabbattee waa kadhatti warabbii jaati. Akkamitti namni daldalaa tokko karaa gubbaa dhaabbattee waa kadhatti. Si galee hedduu nama yaachisa. Exactly, safe Simba. Eh? We don't have energy for work, but begging, yeah, begging. Well, man, but gubi late bar ni fatta bleso. Gubi late bar ni fatta ro ni fatta ro ifjibita. Yeah, eh? Burri khana hujira amma Itoophiyaatti. Burri khana hujira. Bakki banaan hujira ta jirtu ta walii dhaaman khadaan. Kadhaan eessa gaarii Finfinnee gaariidha, kadhaan Adaama gaariidha, kadhaan Dirree Dhawaadha, kadhaan Awwadaay, kadhaan magaalaa sana gaariidha. Inumaa amma achi quftan karaa Amboo, karaa Wallaggaa kan cuftu jira ammaan tana. Amma kadhaa keessatti tooppi namni jiru. Very sad. Nama karaa ba'aa kana namni karaa itti sarkaa durarra jiru nama karaa ba'aa kana. Waan takka wanni ajaa'iba natti wanni ajaa'iba natti Wallaggaa taanatu hin garre. Wallaggaa silaa bakki yaa'in jirtu achi isaanii kadhatu hin gartu. An I don't know bakka haalli dhokatanii kadhatan fakkaata. Dhokatanii kadhatan fakkaata. Baalillee takka takka garte. Baalilleen takka takka garte. Harargeedhaa fi Arsiin la ilaaha illallah Muhammadin Rasuulullah. Harargeedhaa fi Arsiin akka walitti dhaamanii gartee akka waa yookaan lafarraa buqqaasanii lafarraa guuratanii areedii. Guji keessa nama Gujii hartu hin gartu, nama Booranallee hin gartu. Harargee keessaa karaan asaan kunillee wayyaadha. Karaan Harargee dhiyaa jedheen kun wayyaadha. Ijoollee ol baateetti ijoolleen ituudhaa tun aanan gurgurattee Finfinnee keessaa nagaa billoo suuqattee yaati. I don't see them much. Si galee? Karaan Harargee bahaa jiran kunii fi Arsiin akka jiru buqqanii, man, that's not good. Wal qaba. Ani yoo kadhate, yoo dhokatee kadhate hin beeku. Wallaahi nama Wallaggaa kadhatu hin garre hanga ammaan tanaa. Nama Shawaadhaa hin garre. Warra Shawaadhaa. Warra Shawaa kadhatu hin garre. I don't see. I don't see. Eh? Maali? Smartummaadhaa kadhaan ammaasi beekumsa. Eh? Waan kana zaabarra. Akkasii jira keenya yeroo gaarii qabaadhaadha, walii dhaamaadha. Nama keessan gorsaa, nama keessan gorsaa. Kadhaan hegereen siidhaa hamtuudha, gaarii miti. Hegereen siidhaa hamtuudha. Nama akka onnatee dalagatu godha. Kadhachuurra shiftaa ta'uudha jira wallaahi. Kadhachuurra fakkeenya hamaa maatii keetii keesseeti, fakkeenya hamaa hawaasa keetii taatee, akka durma warra bara hojjetee nu keessaa ol bara hidhaa dannaanii bar namni keessaa waa qabu Oromoon ni faarsiti. Namni waa harkannaan Oromoon faaruu eegalte. Haa qabu kanaatu gootaa, hayyuun ka waa qabu kanaa, beekaanis kan waa qabu kanaa bar wallee beekuu baatu. Nama waa qabu Oromoon hedduu jaalatti. Yaa goota kiyyaa, yaa beekaa kiyyaa, yaa hayyuu kiyyaa. Gootummaa takkaa lolee hin beekne isaan kennaafi. Hayyummaa nama takka illee hin beekne isaan kenneefi hayyuu ja'anii. Nama maarree jiruus isaan ja'anii. Oromootu gaggaarii nama waa qabuuf. Akka ta'anii faarsan. Akka ta'anii jakeessa eegan nama waa qabu kana. Akka waan gukkan laalee akka nama waa kajeelu. Look. Akkuma warra waa qabu fakkeenya godhannee ittiin boonnu kanatti akka waa qabaannu kanarraa wal dhorku gaarii. Kadhachuurraa wal dhorkuudhaan gaarii wuuy. Keessuun dargaggoof shamarran. Ciroo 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 hin dhayne, ciroo hin dhayne, ciroo guutuu dhee fa ciroo gaaf tokkoon magaalaa keessa guutuu dhee kadhattuun. Si galee, namni keenya ni aadoomfate, aadaadha godhate kadhaan. Aadaa, it become part of our culture. Kadhaan amma fuuldura amma tokko booda maaltu ta'is kadhaan aadaa taateeti akka gartee Laallibalaadha. Laalibalaan bar aadaa qabdi kadhaadha. Kan waa qaban deemanii mana deemanii nama faarsanii waa fudhatan kadhachuun, they have to go through that. Waan san keessa kutuu qaban gartee aadaadha. Oromoon dur dur waa kana aadaadhaa qabdu amma aadaa ta'aa jirti. Amma maa ta'e isaa ati gammaa kadhaan barree duuba akkamitti fuuta? Namni kadhaan beekne akkamitti jaartiin fuudha jaa? Kee kana dhuwa deemi. Akka Laalibalaadhaa gartee akkas ta'uudhaaf deemi xiqqoo malee, yoo amma irraa daddaleene malee akkas ta'uu deemna, Laalibalaa ta'uudhaa deemna. Kanaaf amma irraa wal qabuun mootummaa irra gargaaree namoota kana kadhaa keessaa galchuun dubbii madhaabbate, dubbii fardii dana fakkaatti. Si galee, biyya guddisuu akkasitti dhufti. Hawaasa tokko guddisuun jijjiiruun akkasitti dhufti. Fayyaa ta'a walii lama.